ترى بدأ المقطع. انا ما اعرف قولي هل شفتي دوبي او يسوونها؟ قولي سوي كذا، ها كذا. يقولون ابي ما في شيء، ابي ما في مالي شغل، ها انا عارف كذا. من امين هو اسحاق بعد. No. 1 دقيقة الحين. Only now 1 minute. Oh my God. I tired. Tired. Here now. خلاص الحين دقيقتين. حلو خلاص. Gaalas qabna kunoo laala. Gaala qabna. Dhugaa rabbiidha. Gaalli xinnaa miti. Kunoo yaa'anii dhufanii jiru gaala. Itti siqee kaasuu immoo hin danda'u. Nan sodaadha gaalli nama ciniinti jedhu. Kunoo laala yaa'aa jiru, tooraa yaa'aa jiru. Toora yoo nama ciniinti jedhanii yoo itti siqanii kaasanis immoo warri biyya kanaa gaarii miti jedhan. Argitanii? Waaw. Booda isinii sawa. No, يدعكلوني. والله أنا خايف مرة. والله ما شاء الله ما شاء الله. كم باية dhugaa waaqa laala. ما شاء الله ما شاء الله. كوكي هذا كله. هذا كله. لا هذا كله، كل واحد كله هذا. وأديك الصوت حق مين؟ لا نو هناك الصوت. بني. ايه. هذا هيك بابا صح؟ كله. بس هذولي كاني وين؟ وين؟ حروف غانم وينها؟ وينها؟ هناك حق مين؟ نور تاني. ما شاء الله والله حلو. بقعتين qabdan nuun jettu. Bishaan illee jiraas. Argitanii? Haa. Dunkaana. Ush. Manni naa bitamee jira. Galata rabbii. Alamii koo argee bara. Alamii koo argee jira. Mana kutaalee baay'ee qaba. Goommaa 10. Mana goommaa 10 jechuudha. Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa keessatti ardii kamirratti hin argamu. Manni kun anaaf bitamee jira. Amma Itoophiyaatti gashitanaan jedhanii jiru. Akkaataa itti gashu immoo mee asumaan naa barreessaa isin malee. Kunoo dunkaanas aamnee kaane amma alamii koo argaan jira. Abeemaa fi jaazaan baatu. Jaazamaa fi shinti beetiin immoo kunoo garas jira. Argitanii? Oo yaa Saudi Arabiyaa. Yaa Saudi Arabiyaa argitanii? Uumaa rabbiiti gaa kun maal jennare? Maal jennare? Dhugaa rabbii. Humtiin jiru silaa cirracha malee. Cirracha adiitu jira. Qaasaati. Namatti tola garuu. Akkanii haasawaan oola jechuudha. Kana fakkaata jiruun biyya ormaa. Ijaazaa wayiitiin jira jechuudha. Alamii kiyya arge maashaallah. Isin argisiisaa darajaa koorra deema. Gadda isin argisiiseen ture mana koo ilaalaa naa daawwadhaa jedhee. Waaw! Mana koo ilaalaa. Dhugaa rabbii iddootti harka dhiqataniillee ilaalaa. Kun egaa mana kooti jechuudha. Argitanii? Akkas fakkaata manni kiyya. Kuni iddoo itti Warri dhiiraa harka dhiqatani'a jechuu argitanii. Maasha. Sillee jechuudha girgiddaa kana laalaa. Waan ajaa'ibaa dhugaa rabbi mukeefii lamatu jira jechuudha kutaa kana keessa bicha. Kunoo laalaama girgiddaansaa akka waan fakkaata. Kun egaa kutaa warra dhiiraati jechuudha. Warri dhiiraa majileesa kan jedhanidha jechuudha. Manni ani isinitti argisiise kunoo kana fakkaata kutaa warra dhiiraati kunoo asiin ciisu jechuudha. As bulu warri dhiiraa hammana guddata jechuudha. Hammana guddata. Gaafa isa irra cicciisan kana fufu'an immoo ajaa'iba. Televezyiiniin illee hammanni ga'u laala. Dhugaa rabbi ajaa nama iba nama ibsaa gar tokkoo isaa malee hin qabsiisne jechuudha. Isa gubbaa kanarraa hin qabsiisne too isa gubbaa kana qabsiise addunyaa kana ibsa jechuudha. Garuu nan sodaadhe. Kana fakkaata manni kun makiinaa akka makiinaa deema jechuudha. Dhugaa hamman iddoon bunatti danfisan, iddoon ciisan, iddoon shaaworii, wanti adda addaa jechuudha. Makiinumaan deema goommaa 5tuutiin deema jechuudha. La goommaa 10. Goommaa 10 gidduu 4 qarqara 4 fuuldura 2 jechuudha. Argitanii kana fakkaataa. Kanan biyya galcha kanan biyya galcha mee keessatti horii dulloominaan jedhame maqaa isaatiin. Amma gaa namni kana fa'aa hin soobdanaan jedhu jira laata. Kun immoo akka saalooniiti jechuudha. Kuni saalooniidha. Dhugaa waaqaatii hin bareedaa hin bareedaare. Mukee fi illee qaba. Koorneesii isaallee ilaalaa, ibsaa isaallee ilaalaa. Uffata warra dhiiraa biyya kanaallee hin argitu. Maashallaa dhugaa kun saalooniidha jechuudha. Saaloonii mana isa naa bitame isinitti argisiisaan jira. Isin waa biraan seenaayyuu. Kunoo kana fakkaata saalooniin isaa jechuudha. Mukureefiin illee as jira. Biddilibsii faallee as jira jechuudha. Ajaa'iba ajaa'iba dhugaa saanqaan isaallee ajaa'iba bareeda argitanii. Maashallaa maashallaa maskootiidha kuni jechuudha. Kun maskootiidha. Yoo maskootii kana banne jechuudha. Bakkee gara mul'atu amma ibsaatu hin jiru malee jechuudha. Akkasumallee kutaa biraatti yoo darbine kunoo asirraan saanqaan kun gadi diida baasa. Asirraa immoo kunoo hanitti iddoo harka bishaan itti dhiqatantu jira jechuudha. Kunoo kana fakkaata maashallaa dhugaa rabbii isiniin ja'a. Ajaa'iba kun immoo kutaa ciisaa. Kutaa ciisaa qo'aa ibsaa qabsiisee isin argisiisa. Kutaa ciisaati kuni ganaa sireen gala fakkaata. Wanta kana buufatanii rafu. Akkasii iddoo ciisaati kuni. Kunillee mukee ifii qaba jechuudha. Abeet abeet istaayil. Uffatatu jira. Akkasumallee kunoo duulaabni wayyaallee jira. Dhugaa dubbachuuf ajaa'iba dhugaa. Asimmoo shinti beetii jira jechuudha. Ibsaa isaan beeku argitanii. Shinti beetiin illee as keessa jira. Dhugaa waaqayyooti akka makiinaatti ka deemu'a jechuudha. Akkas fakkaata jechuudha ilaala. Kuni tiraasiin faallee as jira. Kabiraas misaa bichaadha ari'an hojjennu nuti kunoo. Bunillee jira as kunoo buna danfisaa jirra. Buna Saudii ilaala. Asillee kunoo shayiitu jira. Waaw maashaallah. Maxbaan illee asirra bareeda dhugaa waaqaa kushinaa isaaniitillee bareeda kushinaa warra baadiyyaatti maal gochaa jirta yoo jettan kunoo baadiyyaa biyya koo biyya abbaa kooti. Argitanii giruuzii kiyyallee miicee akka ajaa'ibaatti jechuudha. Miica'ee qopheessa eetiin jira. Ruuzii kabsaa gochuutti jira jechuudha. Kabsaa ruuz. Waaw. Maal affeelaa jirta yoo jettan kunoo. Foon affeelaan jira jechuudha. Maashallaa yaa maashallaa yaa maashallaa. Amma kabsaa ajaa'ibaa gochuutti jira jechuudha argitanii. Amma abeen hojiin beektuu jettu baadiyyaatti maaltu hojjetama kunoo ani baadiyyumatti hojjechuutti jira jechuudha. Kunoo amma kuusaallee duudaa nyaanna kaa. Duudaa isa dhugaa isiniin jedha. Wayyoo isiniin jedha kaa. Argitanii duudaa kana duudaa dinnichallee duudaa hoomtillee duudaa amma akkasittiin ruuzii irratti gadi naqa jechuudha. Waaw amma bishaata xiqqoo yeroo inni bishaatu jechuudha. Amma gaabee hojiin beektuu naan jechuu dandeessu isini. Ahii biqaatiin koo inuma cammaree. Barbaaddaan asumallee kunoo wala muuzii wala tuffaa wala burtukaala. Xiqaasaatiin. Xiqaatiin keenya numaa cammaree joogo dhugaa gooftaa kibirati qabsiisuun amma kaa kunoo kibirati qabsiisne dunkaana keessaan jira bar. Dunkaana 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 oo hodhaa hodhaa nu girgiddaarra jira. Kana fakkaata. Turtii gaarii na wajjiniin taasisaa jechuudha. Kaaramni jira amma gaa guyyaa waan ta'eef ibsaan qabsiisnu malee gaaziin keenya illee kunoo baadiyyaatti yoon galellee ani bakka hojii hin wallaalu hin wallaalu hin wallaalu argitanii asumaan kibiriitii xiq itti godheen jechuudha. Mee laayikii itti naa godhaame isiniin jedha. Inni wajjiniin ta'a. Uumasaa wajjiniin nyaanna. Yommuu inaaftonni asii achi gaaddu isin dubbatini iddoo gooftaa jedhee.